عن عائشة رضي الله عنها أن النبي Nabiyyiin Rabbii. قال لها Qaala lahaa Aayishaadhaan ni je'e jeeni. أريتك في المنام مرتين. Wallaahi manaamaaniin taraa lama si arke jeen. أرى أنك في سرقة من حرير. Odoon sin fuudhinii manaamaan taraa lama si arkee jee jeeboo nabiin. أرى Araaniin arkaa. أنك في سرقة من حرير. Ati gartee kutaa hariira irraa ta'e keessatti kanoo kakkaayattee deemtuun si arkaa. ويقال Wayuqaalu naan jaama gisuma sanuu jee. هذه امرأتك. Isin tun jaartii teeti naan je'an jee. فاكشف عنها. Meetee muccuurraa ol qabii ilaali fuula sii naan je'an jee. فإذا هي أنت. Kun osumaan amma arke tana uggisiis jee duuba yaa. فأقول Fa'aquulu jennaan niin ja'a jeeni. إن يك هذا من عند الله. In yaku haazaa yoo manaamni kun ka ta'u taate min indillaahi Rabbii guddaa biraa.